Magaalaa hawaasaatti rooba cimaa roobaa jiru hordofee hawaasni of eeggannoo akka taasisu dhaamameera. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Haaraa kan taatan sabskraayib gochuudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Magaalaa hawaasaa fi naannawaa isheetti rooba cimaa cabbii fi bubbee makatee roobaa jiru hordofee hawaasni of eeggannoo akka taasisu bulchiinsi magaalattii hubachiiseera. Roobni cimaan guyyaa kaleessaa cabbii fi bubbee makatee roobe lubbuu namaarrallee miidhaa dhaqqabsiiseera. Miidhaa bu'uuraalee misoomaa irraan gaheenis kutaalee magaalattii tokko tokko keessatti tajaajilli elektirikaa addaan citeetii jira. Bulchiinsi magaalattii miidhaa dhaqqabeen gadda itti dhaga'ame ibsaa iddoowwan miidhaan ga'e ariitiin qaqqabuun miidhamtoota gara mana yaalaa geessuu fi miidhaa qabeenyarra ga'e adda baasuun hojii deeggarsaa taasisuu eegaluus beeksiseera. Bu'uura odeeffannoo abbaa taayitaa ragaa haala qilleensa Itoophiyaan hangi roobaa kun guyyoota itti aananii fi cimee kan itti fufu waan ta'eef hawaasni keenya of eeggannoo akka taasisullee ergaan darbeera. Dabalataanis iddoowwan balaa lolaaf saaxilamoo ta'an adda baasuun balaa cimaan akka hin dhaqqabneef hojiileen dursanii ittisuu hojjetamaa jiraachuullee ibseera. Egaa kun miidiyaa keessan Gonfoodha. Odeessaalee biroo argachuuf sabskraayib gochuun maatii nuuf ta'an dhaamsa keenyadha. Egaa ganna kana keessa haalli qilleensaa jijjiiramaa fi balaaleen tokko tokko qaqqabuu danda'u waanta ta'eef hawaasni keenya biyya garaa garaa jirtan dursitanii of eeggannoo akka gootan gamanumaan isiniif dhaamna. Naannolee lolaan itti heddummatanillee hawaasni keenya kan jiraattan dursitanii akkaataa itti to'achuun danda'amuu fi haala mijeeffachuu yaaluun gaariidha jennee isiniif dhaamna. Waaqayyo biyya keenya lafa keenya eebbisu. Egaa Waaqayyo nagaa isaatiin biyya keenya haa ilaaluun illee dhaamsa keenyadha. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Biyyaa fi haala keessa jirtan hundumaatti Waaqayyo nagaa fi araara isaa isiniif haa baay'isuu isiniin jenna. Biyya dhaqxan hundumaatti milkaa'aa. Biyya keenyaaf lafa keenyaaf illee Waaqayyoon akka kadhattan gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo Oromiyaaf, Itoophiyaaf, Afrikaa fi addunyaaf nagaasaa habuusuun illee dhaamsa keenyadha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo Miidiyaadha. Sabskraayib kan hin goone ammallee sabskraayib gochuudhaan maatii nuuf ta'aa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna. Yeroo dansaa qabaadha.